kaayee Kuweeti jiru itti obse lama jedhi. Sagalee. Argitee madaamii tiyya ta gizee Kuweeti jiru itti obse. Mee anummaan nama duddaan jaaladhe malee garaan jaaladhe si malee ni qabaani. Haadha Faaxee waan dura darbe ka amma amma dhiisi qaatillee achi asaatillee Koo jechuun waan dura darbe baraane haguma baareen deeme kana maaluma akka inni ta'e hin beeku malee. Baareen deeme jaartii biraa argate bakka atillee gara biraa deemte. Abdii isaa 24 waliin haasofnaa bara. Bakka atillee gara biraa deemte innillee gara biraa deeme kana booda ati obboleetti siin jedhee jira. Ati Nama anaaf yeroo jalqabaatiif obboleetti. giiftiin maal akka ta'e jedhe na barsiise isaa bara. Bakka darbe kaa maal ta'e haadha Faaxee. Gizee Suudii jiru bar gadaa een gadaa restooraantii hoo. Gadaa Gadaa restooraantii abjuu tiyya ta fuuldura ta fooqii gaafa warra waadaa warra Bakka kenna. isa sii dhiise ani isa fudhadhu. Laa Abdii gadaa garuu irraa naa restooraantii goru. jechuudha waadaa gaafa Kuweetiin deemu warra kennaa galeetu jira. Gadaa jedhi kafaate. Kondominiyeemii isinii bitaa. Ardi haadha Faaxee. Laal kondominiyeemii isinii bitaa. Makiinaa isinii bita faasadii kiyyaan makiinaa manaa sii bita jedheen gaafa Kuweetiin deemu. Maazarii kiyyaan kondominiyeemii sii bita jedheen. Obboleessa kiyyaan makiinaa VIP kana jechuudha argite. Waadaa warra kennaa gale san abjuu san qabeenya san itti obse jechuudha gadaa san. Malee ani nama takka nama Haadha jaalladhe. Faaxee amma akki goonu an gadaa sii kennaa ati abdii irraa naa dhaab. Gadaa as jiraami karaa kan keetinni arfaffaa abdii irraa naa goru. Lakki ani wannummaan guyyaa afur oolee shanaffatti taraan naga'uuf hin jiru maal abiib inshaallah makiinaa lafa qotu seetamu ati. Abdi abdi makiyyan tuqina. Sijjaammara abdiyyee viizaa naa baasee jira waan ta'eef an achi deemaara. Ka guyyaa Abdii shan irraa ooleetiin tuqina. jaaffaarra na bira ga'u maal inni inshaallah makiinaa qonnaa si fakkaate ka kontiraata kun baay'ee. Eshi jetteertaa baraan cidha keetiif jedhee hagammaa ture malee sijjaammara yoo tana bahareen jira. Qaalii galteerta qaali qaali. Abdiyyee Yeen jedhinii. Wayita. Haadha Faaxee Haadha walaa kabajnu wallaahi an si jaaladha walaa kabajnu. Ay. Haadha Faaxee na waame ana artistii dhalle sii sirban Yee gargarii jedhinii weessisuu isaanii. bare. waan akka ani hin barbaadanne aartistii halkan hirriba keessanii kan kiraara mataa fedhe. Shukuraan galatoom. Seera jibannaa. Osoo bidaa kana Abdii itti himi kun itti himi. Abdiyyee abbaa ilmoo kootii. Ee bada ta'u. Haadha Faaxee Ana baay'isawee abdiin na feemasiise bar miidiyaa kana irratti. bakka nabbaraa. Abdiyyee barate wanni ati naaf hin goone hin jiru bar. Attis korammamante sawiyyee deebis ofirraa. Dhugama haadha Faaxee na ta'e Intas korammamini ka amma obboleettiidha. Isaan na feemasiise bar isaan na feemasiise bar. Yeroo ati laavii kana akkana waan akkanaa Gizee ani abdii wal barannu fatii ati dhalattee iyyuu hin jirtu achi as dhalatte. Maa boo haadha Faaxee abdii si feemasiisee beekaa baran. Era dhugaa isa baay'ee. Dhuguma. Ee wallaahi abdiidha. Kinallee feemasiisi kayaa booge akkas taate. Si ammoo atta godhee si feemesiisa rabbumaa hidhi. Abdii koo. Jechuun hin jiraa meeree. Abdii hin beekta maqaa kan kee nama meeqaan wallolee maqaa kee kaamolee dhabee maqaa kee gumaa dhabee maqaa kee Abdurrahmaan. Argitee isiinu ta mandara saddeet lakkoftee mandara laali kun olaal Intas koraammamin wallaahi yeroo Abdii si waan dhaggeeffadhu. jette siin jette sistuu jedhiin. Dhaggeeffadhu. Obboleettiin kee jedhiin. Isin maan mataan isiidha saddeet lakkoftee sagalaffaa si biratti harkaan lafa qabattee laal argitee. Ila ta wadaaddaree harkaana fudhateera ila jabaa ta'ee mara mara moo'ee. Astaghfirullah. Akkas. Ani mucaan maal ta'ee qardhate jedha aadaa kanaaf yaada. Sobaan jiru dhugama nama meeqa moo'ee nama harkaana fudhateeru. Intas koraammamin yoo dubartii waa siin jettu. Si seente hanni kun asuma irraa takka jedhanii eegalanii bara abdiyyee. Jaartii hay qaamolee harkaan Haadha dhibee Faaxee rabbi gaaddiddu. Matiin qaamolee harkaa maal godhu fudhatamee rabbi jedhiiti. Anamma waan san dhagee ture beektaa jechuun hin jirani. Anamma akka mataa kiyyaatti. Ammallee laal si ajjeesuu irra kaka'e mataan isii maqaan isii fatii kaamolee jedha laal. Onnee bira keettee onneen addaan dhoote. Abdii hin haasofna siin jedhee mi'an. Sirreessina siin jedhee mi'an dabarsiteeti namaaf nan kennin. Yoo waa balleesse ofii nattaasa'i. Waan namni siin jedhe jecha namaa dhagayaa fi waan biraa keessa nu galchin. Akka gaafa koonsartii Dubaay. Maal ta'e hangafa koonsartii Dubaay koonsartii dhaqee akka nama tokkooti deebi'ee gara manaa kiyyaa galeessa. Ati koonsartiin bakka abbaan manaa kee hin jirretti hidhatte maali? Isumatu naa eeyyame, isumatu naa eeyyame, isatu naa eeyyame haadha faaxeen waliin nu Jaarsi biyya gaafa bakka ani hin jirretti deemi hargufadhu jedhee duriyyee ganna erge waa abbaa manaati zayitii shoolii. Lakki duriyyeetti na ergine inni koonsertii nama jaallatu waan ta'eef dhaqinaan jedhee naa eeyyame. Waa jedhu gaarii zayitiidhaa fi shoolii zayitii lama shaampoo takkaa fi zayitii lama shaampoo takka baasii siin jedha. Shaampoo maal baasii taa'e fatitu siin jedha taaksiin dhufaadha zayitii lama shaampoo takka baasii. Wallaa koomentii jedhetti akkas jedhe. Gurra kam baasa? Shaampoo maal baasa? Asi shaampoo ta'ee taa'aadha ta'uu miti fuyyoo obboleessi haama daggaaru. Haadha faaxee. Abdiyyee. Abdii dhaggeeffadhu. Laal atamma isii kaamolee irraa na fudhatee gadaama irraa na fudhatee jinni irraa na fudhatee jetta. Ani kunoo jala kana taa'anii haadha gayan. Hunda isaanii duddaan jaaladhe malee garaan hin jaalanne. Namni garaan jaaladheef yeroo hunda ija tiyya keessa jiruuf onnee tiyya keessa jiru yoo jiraate si'ii fi si qofa. Hante cadhiftee ilaaltaa nama haadha manaa kee kabachiiftu nama haadha manaa kee irra taa'ee faarsu. Jaalala bitataa jirti maal rakkoo qabadan nama dimokiraasiidhaan kun. Kanaaf bar. Jaartiin tiyya qirri jedhaa jedhiin kaa'u. Wannummaan qirri jedhu hin jiru. Wannummaan qirri jedhu hin jiru. Abdiyyee. Waan tana fuudhee fuudhi waan tana amma siin jedhe fuudhi. Bira jedhu wallaahi dhungata si ajjeesa abdii. Maal? Maal inni an kanaan bar miskiinummaa tante tanaan si jaaladha bar. Hin dhungatu. Hin dhungatu. Waan iyyuu hin beeku inni. Inni agarra baran garas ilaalee waan ta'eef waan wayii argee naan galle mee irra deebise. Wal duuba dheeddii wal duuba wal gartu jedhu. Maal rakkoo qaba rabbi jedhi kun gadaanuu sadii walii horataa jira waliin nu horachuu danda'a ammoo ati naaf hin Abdi. Haadha faaxee si waliin moo? Ee baay'ee. Habibti. Dhaggeeffadhu. Abdi abdi. Si waliin moo? Takka illee akkanumatti jaarsi masaanuu tantee taati jennaan ee badee haadha faaxee waliin moo jetti. Maal jaarsa caalii ana sodaatanii. Hey. Dhugaanuu yoo walii galte rakkoo maal qabaan maaliif itti amana'anii jechuudha. Abdi baay. Ciao. Hin turte hin turte. Abdee uumaa manaan hin jedhin. Hin turte. Arra fitaa. Hin turte yoo haganaa taa'uu hin qabdu Walii gala. Maal rakkoo qaba walii gala. Isin wabbila jedhan eessa wal fiddan? Kun Ati adaam. jidduu teennaa waan keerii abbaa Abdallaa dhiiftee haadha faatee qaata dhiisee miikalee ganama dhiise. Abdiyyee. Ani nama meeqa dhiisee si dhufee isii asii ila jaarsota sagal sirratti haa lakkooftu jaarsa jaarsa bichaa. Takkitti nama tokko kana booda nama takka kana booda maqaa isaanii tun beekan. Abbaa Abdallaa Gadaa restoraantii muluu Maal situ lakkaa'aa jira? Gadaa restoraantii kaamolee jettee situ lakkaa'aa jira. Maqaa dhiira biroo barreeffatteeti yoo isaan si jaaladha jettu maal Kuni maqaa namaatii miti barii haadha faatee. Kuni kaamolee jettee kana kun olaal kombortaa dhiiraa. Abdiin kaamolee jedhee naa baasee bari. Abdiyyee dhaggeeffadhu laal kombortaa dhiiraa uffattee galtee kun faashinii amma dhufee barsiin jetti miskiinummaa tante. Shamarran biraas miti yoo ana taate malee lubbuu. Laalladhu ati ofuma keetii laalladhu ansi umaaf jedhe. Yaa rabbi. Inuma mataa kan